Har'a waan laalluu toopikii xiqqoo takka naafi isaan keessaa waa'ee taayippiin qoodamu kun taayiphoota isaan laallaa jechuudha. Taayippii odiitii fi odiitars jennu jira. Odiitars jechirratti odiiyyuunnata qaba. Odiitars kan jettu garaagarummaa qaba jechuudha. Kanaafuu dhimmi kanaa maanni taayippii isaa tokko jennee kaafnu saditti qoodama. Tokko financial statement, operation and compliance jennu jira. Inni dura first topic about the financial statement. Financial statement maal sinti fakkaata? Financial statement maal fakkaata ola? Financial statement that the financial statement that recorded about what one company, any company, to the credit the end of the years. One umarat the financial statement tokko ibsine company tokko company ala saato waan ittiin ibsine tu kana financial statement kanaan jechuudha. The financial statement is that what the financial statement and it includes the first one is what income statement, balance sheet, cash flow, the outflow. This is what the include of under this topic of financial statement. So under this, what is income statement? Income statement is the financial statement to show what to the performance economic or the performance of what the one company jechuun dandeenya. Kanaaf income statement jechuun gahumsa kaampaanii tokko jechuudha. Gahumsa kaampaanii tokko kan agarsiisu. Show what the company performance work. Under that what? Under that the one is in the 1 year in the 1 year what how much the earned revenue and how much the expense the better and gone major and gone to income statement itu like company to hakimi isa kan adda baasu hakimi na qabadhee hammatee ittiin major of godhu tokko revenue akka margata waggaa tokko jettatu waan jirti in the expense and more expert jechuun kan fayyadame hammam ta'a waggaa tokko keessatti. Like this see. Kanaafuu inni kun maal jedhama? The financial statement jedha. Balance sheet no. Balance sheet is the financial statement that show the financial position and that the liability, the equity, the asset. Kanaafuu under the balance sheet this include and the first one is what? Asset. Asset is what? Money. Asset jechuun hafte afaan rajjaraatiin garuu akka keenyatti qabeenyi maali? Qabeenyi dura qabeenyi madda dhuunfaa economic irraa argattu tokkodha jechuudha. The resource of what? Economic the individual corporation or the country owner jechuun kana jechuudha. Asset jechuun liability to the payable of the owners and okay kaffalti owner difference qaba. Kanaafuu liability to the paid of owners or garaagarummaa yookiin idaa hawaasarra jiru tokko idaa kaampanii san keessa jiru liability akkamitti payable jechuun liability unearned revenue jechuun liability dha. Kanaafuu baay'ee jira jechuudha. Kanaaf kun baay'ee waan jiruuf liability jechuun kaampaanii tokko keessatti kanaaf balance sheet the financial position jechuun position maal? Wal darbisa wayin position akkas jedhan birriin koo yookiin financial koo ol ka'eera gadi bu'eera major rating goon isa tokko balance sheet wajjin barbaanneef. Ni lammataa liability amma midhaan irra jira capital law jedhee ofirratti intinidha. Inni waa sadi qaba.
tokko asseetii, liability fi equity or capital. Capital means the financial statement, the one position that is description of what? All liability after deducted. All liability after deducted too. Untu sirra irrifameen booda, idaan sirra irrifameen booda, asiyafu maal jedhu kaapitaala jedhama jechuudha. Kanaafuu kana ilaallee jechuudha. Kanan bira cash flow and outflow jira. Yookiin cash flow statement jira jechuudha. Isa sadaffaa irraa ilaallu. Cash flow inni an qabatu maanni siin jedhee the financial statement, income statement, balance sheet, and the cash flow qabataa jechuudha. The financial statement is the topic. So cash flow statement. Cash flow statement jechuun maani? Cash flow statement, the financial position that is outflow and inflow and jedhu jira jechuudha. Ammam tokko ofitti bittee tokko gadi jechuun baasta. For example, cash received for customers. Kun maal jechuudha? Gaafa kaashii tokko maamila keetirraa fudhattu maal jedhamu? Cash inflow jedhama. Keessa gashitaa jechuudha. The purchase of any equipment, any material, any vehicles, the purchase as that is called outflow. Waan tokko bitte. Waan tokko baastee bitte. That is one material, one ta'e ta'u gaafa bitte. That is what? That is outflow. In baasta of keessaa baasta. Kanaafuu cash flow jechuun outflow and inflow qoodama. Kanaafuu inflow gaafa waa bittu. Odoon ta'in gaafa waa fudhattu received gootu jechuudha. Gaafa received from customer, from depositors, from on the bank. That is what the example of the inflow. So the other topic is what? Compliance. Compliance is what? Legal term. Compliance, the evaluation of to the effectiveness organizations. Bu'a qabeessa kan ta'e tokko evaluate godha. Evaluate adda baasu. Waan tokko evaluate goota bu'a qabeessan evaluate goota ibsuudha jechuudha. Isa kana kaasa kostantii isaa gabaabumatti shortly maal. Other topic is what? Other topics about what? Operational as what? Operational complaints jechuun sama jennu of jalatti qabatan lamaanuu. Complaints ni jennu the standard of rule and the regulations of the policy in the projects of what that company man. Seera qaba. Imaammata standard regulation isaan qabu. Imaammataan kan deemu complaints. Operational immoo evaluate goone isaa akka amma jenne evaluate the effectiveness and then effectiveness kan adda kan baasu an jennu maal jenna operational jenna. Kun amma types of what? Auditor it's in umammo types of auditors. Man types of auditors sadiitti qoodame independent government, internal control. Kana keessatti kan laallu isa jalqaba independence jechuun maal? Independence jechuun asirratti it is have no connection with the organization at the reporting terms. Yeroo ati report gootu ala connectionii malee jechuun cubbuu tokko malee wanta san report godhuu qabdaa jechuudha. Independence means the accurately appropriate at on the taking a risk on that document to reporting at the audit.
koreessidha bakka sirriidhaan bakka inni sirriidhaan deemtee galmeessuu riippoortii godhuun maal jedhama indipendaansii jedhama danda'a. Inni biraa gavramentiidha. Odiitartii jalatti amma gavramenti hin jenne mootummaa danda'a. Mootummaa jennaan mootummaanis nama waan ta'eef gavramenti jechuun gara mootummaa ministeera olaanaatti hin ilaalinaa jechuudha. Gavramenti jechuun amma mootummaa keenya. The paid salary for the organizations by government and kaffalamu mo for by government. The paid salary employed for the government by the government organization. Dhaabbata mootummaan tokko kan kaffalu government. Kanaafuu immoo inni biraa immoo internal control. Internal keessatti kan internal control means the internal control means what? Internal control means the paid salary by the organization. Achuma keessatti kan kaffalamu internal control jedhamaa jechuudha. Dhimma kanaan wal qabatee ilaalaa jechuudha. For next time, I will start with the standard audit. Akkatti hubannoowwan standard akkamitti ilaalladha. Kanaafuu like dagatina galatooma ulfaadha. Let's go.